Soomana kanaan namni tokkolleen hin gabbaramne, uumaa isaarraa waan Rabbii gadi gabbaramerraa ka soomanaan gabbarame hin jiru jechuudha. Kanaaf soomanni kun kiyyaaye. Falam yu'azzim al-kuffaaru, kaafirtoonni waan guddifne, fi asrin, zamana tokkollee keessa, min al-aasaa, zamanawwanirraa, ma'abuudan, gabbaramaa tokkollee ka isaaniif ta'e, bissiyaam, soomanaan. Isa jinnii gabbare, isa nama gabbare, isa muka gabbare, isa dhagaa gabbare, isa aduu gabbare, isa ji'a gabbare, isa ambiyoota gabbare, isa maleeykoota gabbare. Kana malee ka birootiis haa ta'u, nam tokko soomanaan ka waan san gabbare hin jiru. Tanaaf soomanni kun kiyyaa, makhluuqni tokkolleen hin gabbaramneeni. Taakka. Lammeeysa. وإن كانوا يؤزمون بسورة الصلاة والسجود والصدقة والذكر وغير ذلك. مخلوقوني wanni waa gabbartu ni salaatteef, ni sadaqaadhaas gooteef, ni yaammatte, irrallee if keesse, maaliis goote, soomanaan hin gabbarre jechuudha. Lammeessa. Li'anna sawma ba'iidun min arriyaa. Wanni soomana kana Rabbiin ifii hirkiseef, soomanni kun argaa naa argii irraa walaba jedhe. Yoo nan amma mana kiyyatti waa nyaadhee dhufe, eenna beeka? Eenyuutu jaartii wajjiin kan rafee soomana balleessee as nu wajjiin taa'u jiru eenyuu beeka? Soomanni kun argaa irraa walaba jedhe. Argaan soomana keessa hin jirtu. Likhafaa'i bikhilaafi salaati walhajji walghazwi wassadaqati waghayrihaa min alibaadaati adh-dhaahira. Hajjii, duula, salaata, sadaqa kun hundinuu argaa keessa jira jedhe, soomana malee. Wanni Rabbiin ifi hirkiseef, soomanni kun kiyya, anumaa fi namticha soomanu bichaa wal beeka jedhe. Amma laa, arkaanni salaataa meeqa yoo jenne, 14 jenna. Arkaana salaataa kana. Namni keessan seenne, namni reefu arkaanni soomanaa meeqaan jiru? Saa'imuun hin jenne, nu kanaa keessa seene soomana. Nu kanarraa taake jennee eegan. Salaatatti immoo arkaana keessa nuti hin galle. Wooma nuti dalaynuu keessa gale malee. Waan nuti dalaynuu keessa gale. Soomana keessa nuti maaliif fi arkaana keessa gallere? Nuufi Rabbi malee soomana kana nam tokko nurratti hin beeku jechuudha. Wanni nuti keessa galleef. Haaya, jecha lama. Meeqaan isiniif? Lama. Sadeessa. Annahu khaalisun lillaahi wa laysa lilabdi fi haddun bikhilaafi ghayrihi. Rabbuma olaaneef qulqulliidhaa jedhe soomanni. Walaysa lilabdi fi, waan takkallee qooda irraa hin qabu soomana kanarraa namni. Bikhilaafi ghayrihi fa inna lahu fi haddan lisanaa'i nnaasi alayhi liibaadati. Taan qooda irraa qabda jedhe soomana malee. Akkami qooda irraa qabda? Salaata kana tolchitee salaata. Awoo, namni kun salaata dheereessa. Waa harkatte moo hin harkanne? Asii hajjii kute. Ibalu hajji kute siin jaal. Kute jechuma sanii qooda si harkachiisa. Kaatee waa sadaqate. Sadaqate jechuma saniitu qooda si harkachiisa. Meeqa? Sadii. Afreessaan, innal istighnaa ani xa'aami min sifaatillaahi ta'aala. Nyaatarraa walaba ta'uu, takkaa nyaatarraa qullaa ta'uun, osoo nyaanne taa'uun sifa Rabbii olaaneeti jaan. Sifa Rabbii olaanee. Fataqarraba bihi as-saa'im bimaa yata'allaqu bihaazii sifa. Waan sifa Rabbii qabuuni ilmi namaa Rabbi dhiyaate jedhe. Wanni sifa Rabbii qabu maali? Soomana. Rabbiin ni nyaata? Ni dhuga? Jaarti qaba? Nutoo soomana keessa jaartii qabaanne waa nu goote hin goone. Achi deemtee quba deemaatiin tuquun taatu. Quba deemaatiin numa tuuyta kaaya. Quba deemaatiin tuuyxee deema guddaaniin tuqu yoo jette, kolkolo, dhoorka. Nabiin alayhi salaatu wassalaami. Manguddoo achi garagalte yoo jaartii dhungattanii sumaatii mijeen roksaa godha. Nama yogguu jaartii dhungate waan takka hin sossoonu. Nama zamanaawii laala Aashaan nama dubartii irraa heerumsiiftu Shawwaal keessa heerumsiiftu. Maaliif Shawwaal jechuun ta Ramadaana booda. Shawwaal kanarraa hanga Ramadaanaatti wa xiqqoo aaranii galfata jechuudha. Wa xiqqoo ifirraa waa ni caccabsaa jechuudha. Waan fedhii jaabu. Amma ka dheengadda fuudhe subii booda gaciiseeti waluma bira ciifnaa hoo je'eni akkasi ciiseen baane. Achumaan nu waan silkiin nurra dawwalamu jirtuun beekaa beeka. Kanaaf guyyaa keessaas jaartii dhungatanii kara biroo ka deeman yoo taate soomanaa badaa hin dhungatan jaartii. Aayyo Aashaan akka jette Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaami garii beerasaa dhungateeti osoo soomana qabuu dhungataa jette. Gurbaan isii naboo taatu Urwaan namni san suma haa jeen fadehikat ni kofalte. Ni kofalte. Maal jedha maal qajeelchalee kofluun isii? Isiin isuma jechuu garsiisa usuun isiidha. Ee Aashaan maal nu qaraasifte hadiisa san irratti dhagayaa jette isin ummanni dhiiraa. Nabiin Rabbii kaana sallallahu alaihi wasallam amlakakum li irbihi jette. Akka nabiin jaartii isaa dhungate dhunganne jettanii soomanan balleessina. Ergaan Rabbii if qabuu dandeya. Isin akkana jettanii jaartiin dhungatinaayii jette. Ayyoo Aashaa jee beeke haadha ta'e radiyallahu ta'ala anha. Ee wanni soomana ifii hirkiseef Rabbiin jaartiin qabu nullee guyyaa jaartii waan qabu. Itti hidaamuu hin dandeessu jechuudha. Jecha meeqarraan jira? Sadii moo afuri? Ee ka afurii irraa ba'e. Falammaa taqarraba saayimu ilayhi bimaa yuwaafiqu sifaatu adaafu ilayhi. Waan sifa Rabbii qabuun namni Rabbi dhiyeenya barbaannaan Rabbiin soomana ifii hirkisee jedhe. Haaya shaneeysa. Maanaan anna kanaa anal munfaridu bi'ilmi miqdaari sawaabi. Galata sawaaba soomanaa ana qofaa beekaa jedhe. Aw tadi'iifi hasanaati. Takkaa dachaa soomanaa hadiisa tokko jira. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam man saama Ramadaana summa atba'u sittan min Shawwaal. Namni Ramadaana soomanee guyyaa jaha itti aansee soomane akka nama amata soomaneetii jaadha. Kunoo akka nama amata soomaneetiin jenne himeemi. Soomanni 10n galata galfaman jenne hadiisa kaani ee. Akka amata soomaneeti amata kana hanganni ta'e Rabbuma qofaaf beeka jechuudha. 10n galata galfamaa kurnan kana Rabbuma qofaaf beeka hanga inni ta'e jechuudha. Ee lihadiisi falam yaxxali laal dachaa sawaaba soomanaa Rabbuma qofaaf beeka. Ibaadaan ta'ee jira. Maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Tak. Armarra riwaayaa Ibnu Hibbaan ka sharrii katabuu armarra jira jedhe. Ceekuu bitaachaarra. Ceekuu mirgaarra ka khayrii katabuu jiraa jedhe. Maqaan isaan lachuu raqiibii fi atiid. Kunis raqiibii atiidi, kunis raqiibii atiidi. Achi deemtee kun raqiibii kun atiid hin jiin. Kunis raqiibii fi atiidi, kunis raqiibii fi atiidi. Kana maleedha ka guyyaa nama eegu jira. Kana malee yata'aaqabuuna fiikum malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu naar. Riwaayaan gariin ka guyyaatiis 10 ka halkaniitiis 10 jedha. Yoo riwaayaan san laaftuullee taate malaa'ikaan ceekuu mirgaa bitaachaarra nama teeysu guyyaan isiin nuun gargar baatu dirree qiyaamaa irratti. Biqawlihi jalla wa'alaa haa qaala qariinuhu haadhaa maa ladayya atiid. Rabbi qaallichi itti na goote kunoo kana galmee isaatii wajjiin narraa tarakkabi jettee guyyaa qiyaamaati nuufi Rabbi wali kannitee nu harkaa bahu nu jidduu bahuu deema. Riwaayaan Ibnu Hibbaan hogguu namni owwaalame. Suduuda qabrii isaa saniin teessee Rabbi zakkarti jedha. Yaan Ibn Hibbaan. Malaayikaan amma armaa fi armarra nama taa'u kun suduuda qabrii saniin teessee Rabbi zakkarti. Guyyaa qiyaamaa yogguu qaallichi kaafamu wajjin deemaa dirree qiyaamaa dhuftee hoodhonarraa achitti namarraa irraa tarakkabuun. Ee ee hafazaan ta armaa fi armarra teessee waa katabdu tun, ta halkanii guyyaa nurra wal faraqaa dabartu tun galata soomanaa hin beeytu jechuudha. Ammas hadiisa lihadiisi kullu abdi cufa gartee ilmaan aadamiif yuda'afu alasana bi'ashri amsaaliha ilaa sab'ami'ati di'ifin ilaa maa shaa Allah qaala Allahu azza wa jalla illa summa fa innahu lii wa ana ajzii bih. Dalagaan ilmi namaa dalagu hundinuu kullu amal ibni aadama yudaa'afu jedhe. Dalagaan ilmi namaa dalagu hundinuu dachaa dacha isaa godhama ilaa maashaa Allah hamma darajaa 700tti hanga Rabbiin olaane fedhetti soomana malee jedhe. Soomanni qaala Allaahu ta'aala illa sawma fa innahu lii wa ana ajzii bih anumaa galata galchaa. Inni itti aanu jecha meeqaan haasa'e? Afur shan jeessa irraa hin jedhe. Waqiila hi idaafatu idaafatu tashriifi ka qawlii ta'ala naaqatallah naaqatallah beeytullah mana rabbii gaala rabbii akka jechuu al-idaafatu idaafatu tashriifi Lii asoomu lii jee soomana ifitti hirkisuun kabajaadhaafi akka gaala rabbiin tuqina mana rabbii olaanee akka jiru ma anna al'aalama kulluhu lillah aalamni hundinuu kanuma isaa ta'uudhaan wajjin. Waqiil torbee isaan anna jami'a al-ibaadaat tuwaffaa minhaa mazalim al-ibaad. Ibaadaa wanni nuti dalaganne marti isii guutuun isii guyyaa qiyaamaa nama ati dalay nama ati zallamteefi irraa kan namaa yoo gurraan as jiraate ani himuu qofaan irra jira sanuu uleen hin shafshafu asii godha. Laal wanni Rabbiin soomanni hadiisuma reefuutiin fassaru jiraa bee. Waan soomanni kiyya jechuu saniin fassaru jira. Ee anna jami'a ibaadaati cuftummaan ibaadaa tuwaffaani kan namti isiirra madalimul ibaad zulmiin gabroottanii illa siyaama soomana malee. بما رواه أحمد من حديث أبي هريرة رفعه كل العمل كفارة إلا الصوم. Dalagaan ilmi namaa dalage hundinuu guyyaa qiyaamaa badii inni nama miidhe isarraa dhooysitiini. Salaata ati salaat, hajji ati goot, sadaqaa ati sadaqat, quraana ati qaraat, salaatul leeyli ati salaat, kanarraa nama ati zallamteef kan nama jedhe. Illa sawma soomana malee as-sawmu lii wa ana ajzii bihi soomanni kiyya anaa galata galichaa nama nama miidhe ka soomana qabu soomana isaa san osoon duraan xuuyne aboo qaallichi kun si miidhe ee soomana isaa duraan tuqu soomanni kun kiyya. Bakka silaa soomana isaa fudhattu waan hanga kan oolu hara jannataa deemi malaayikaan jettiini. Rabbiin soomana qarqara isaa ba'uu hin hayyamne jechuun guyyaa qiyaamaallee. Namaa kan namuu galanni soomanaa Rabbi bira gartee jira. Hadiisni kun sayya. Kullu amali min axaa'ati kafaaratun lil ma'aasi illa sawma. Haasawni amma ani haasawe kun soomanni kiyyaa jechuu bichaa irratti irra gad xiqqeessee waa torbamoo waa meeqaan isinii irraa jawwabe? Waa torbaanii irraa jawwamnee jechuudha. Ishaaratu muhimma tilmaama akkaan yaachisaa tahee jira. Waalam annahu laa yatimmu attaqarrubu ila Allaahi ta'aalaa bitarki haadhihi shahawaati almubaaha. Hubadhaa dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan magaalaa baadiyyaan. Ilmi namaa Rabbii olaanettiin dhiyaadha jechuudhaan bakka hin ge'u. Nyaata dhiisuun, dhugaatii dhiisuun, jaartii dhiisuudhaan fi ghayri haalati siyaam illaa ba'ada taqarrubi ilayhi bitarki maa harrama fi kulli haalin min alkazibi hamma dhiisutti waan gizee hunda isarra haraam godhame. Wanni gizee hunda irratti haraam godhame maali? Kijiba, zulmi, wal udwaan, walitti roorrisuu, wal xilaatoonfachuu, alannaasi fi dimaa'ihim, dhiiga wal gannaquu, wa amwaalihim, horii walii saamuu, wa a'raadihim, naamusa namaa cabsuu, nama xiqqeessuu, nama sablisuu. Walizaalika qaala nabii alayhi salaatu wassalaam. Man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillaahi haajatun fi an yada'a ta'aama wa sharaaba wa fi riwaayati wal jaar. Rabbiin yoo jecha kijibaan dhiisin, yoo ragaa cubbuu hin dhiisin, yoo dalagaa wallaalaan dalagu hin dhiisin, Rabbiin haajaa takkallee irraa hin qabu nyaataa dhugaatii dhiisuu keessatti. Amma gartee kun Qaala Ibnu Baxxaal, Laysa ma'anaa haadhal hadiis, ma'anaan hadiisa kanaa hin taane an yu'mara bi an yada'a saa'ima siyaama, soomana dhiisaa jechuun kan nu hadiisni kun. Innamaa ma'anaahu at-ta'ziir, ka qawlii jalla wa alaa i'maluu maa shi'tum, waan feetan dalagaayi, waan feetan dalagaayi, ayata qur'aanaa kan jiru. Wa ka qawlii alayhi salaatu wassalaam. Izaa lam tasti fasna'a maa shi'ita. Yoo Rabbii fi ilma namaan qaanfatin wahuma feetan dalagaa jeetiisni tokko. Lola akka ijoolleedhaan yogguu namni waa ijoollee waa balleessite itti dhiisi. Beeyladaa yogguu taate haa nyaattu itti dhiisi. Ijoollee waa balleessu jirti. Ta bishaan boombaa bantee gannay akka feete gootu. Haaya godhi oofi ka ja'aniin. Lola daangaa dabreediisni kun. Namni kijiba hin dhiifne, nama arrabsuu hin dhiifne, nama walitti hidhuu hin dhiifne, nama hamachuu hin dhiifne, Rabbiin qoonqoo teessan irraa haajaa hin qabu. Lola daangaa dabree jaaniin kun. Usmaan akkana jee jii arra ifiifuu namaa namadhee jire jii ichi deemi ruuza nyaadhu. Ani hin jenne. Reefun dubbadhe parsantii meeqaan isiniin jee wanni nama fursiisu lama jeetiin namni soomana keessa kijibe ragaa cubbuu bee harkaan nama dhee nama arrabsu soomanni isaa parsantii dhibbarraa 95 balleeyse shambichaan sii hafe hin godhiniidha soomana akkas akka guutuu sii taa'u godhi. Jechi kun akkana jechuudha je. Hadiis tokko ka da'iifaallee itti fidatee man ba'a al-khamra falyushaqqis al-khanaazir. Namni farshoon gurgura ju. Riwaa Tirmizii hadiinillee laafaa ta'u kanaa wal cinaa qabuuf ni fidaa je. Namni farshoo gurgure firraa harkarroo haa qalatee nyaatuu. Akka akkasiiti hadiisni. Namni farshoo dhuge Farshoo dhuunnaan karkarroos qalatee waliin haa nyaatuuyi. Akka maleedha suukanneessituudha jechuudha farshoon. Abeek aakhiru zamaan ummanni kiyya yusammuunaa bighayri ismihaa jedhe. Maqaa farshoo irraa jijjiiranii gaafa farshoo dhugan tokko dhufuu ta'a jedhe. Zamana ammaa kana. Kaarmaa ijoolleen gad deemtee adaree dheyxee mana dukkana keessa taa'anii dhuganii Yogguu gad deeme dhokatee dhaqe. Yogguu ol deeme mul'achaa dhufe. Eenyuun mul'ise? Isiin mul'ise ka. Ni mul'ata. Sakaraanee mul'ata. Kaan saniif sodaateeti aayilaanditti achii bitatee dhufee mana isaa keessa taa'ee ifin dhaqee achii borooda taa'ee. Achii bookkisa taa'ee hulumatti cuftee biraa kuttee birraa jaartiin akka jettu wallaaltee. Kaan goojjoo addaa godhataniiti goojjoo addaa keessatti akkasi jira.